Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jirra jirtu. Maashaallah, baga rabbi irraan isin gahe. Alhamdulillah, nagaa kooti. Na arrabsaa jirtu. Akkan coome ergaa jirtu arrabaa keessanii. Walla baroon jiran nan booyye. Wallahi appilikeeshinii iyyuu hin fayyadamne, as keessaa baroon jira. Alhamdulillah. Wannan isiniin jedhu, na arrabsaa jirtu. Wuyye. An nama miidiyaa irraa galuu arraba keessanii. Ittuu na coomsa. Wallahi viidiyoodhuma dhabame. Amma gaayyaa ijoollee waan share natti godhan dhabanii viidiyoo san irratti hojjedhee dabarse. Isa natti ergu. Ani immoo viidiyoo tokko irratti lamii dalaguun faarinnati nama godha. Kanaaf isiniin jechuudha, an wannan isinitti dhaammadhu, warri na arrabsitan. Na arrabsa. Saree naan jedha. Maaloo jaan jedha. Garuu haadhaaf abbaa koo arrabsitan, rabbi isin hin dhiisin. Utuu haadhaaf abbaa qabdu haadha kootiif abbaa koo arrabsitu, yookiin haati koo jiraatte, abbaan koo jiraatte, hin beektaa, hin beektu. Alhamdulillah, haadha koo illee nan qaba. Abbaan illee garaa kiraa deeme, rabbi siraa mataa godhuufi. Du'aa inaa godhaati. Innan isiniin jedhu, warri na arrabsitan waa'ee haadhaaf abbaa kana akiraatti ol gaafanna. Rabbitti isin kennadhe. Warri haadha nama arrabsitu as keessa deemte akiraa ta'u hundaafuu. Isinitti haadha namaa jetti utuu haadha qabdu nama hedduun argaa jira. Haadhaan nama arrabsina. Haadha utuu qabdan, abbaa utuu qabdan, yookiin haati sun jirti yookiin abbaan sun hin jiru. Namaan galu dubbii rabbi. Maal ajiraattu adii maaliif haadhaan nama arrabsitu? Ani amma kana keessaa yeroon viidiyoo dalagu takka diqaala namaan jedhee beekaan. Wallaahi viidiyoo koo keessatti diqaala haadha keetii, maal abbaa keetii jedhee hin beeku. Inuma narrabsaa, ati sirba kana maaliif sirbitaa, sirraan bareedu, harma akkana gootee, dabbaa akkana gootee jedhee narrabsa malee. Takka namaan akkanaa abbaa keetii, haadha kee jedhee hin beeku. Maaliif? Haadha koo hin qaba, haadha hin qaba, abbaa koo nama raru jari lamaanuu. Isiin kan du'e rabbi rahmata naaf godhu, isiin jirtu nama rarti. Maal kanaafu jennaan, haadha utuu hin qabu haadha namaan arrabsu. Isa immoo dhufee sirbu ammayyuu taanaan si duukan jira, ol ba'i sirbu nan dhiise hin seyin, inuma dhiifte badeen malee gidduu qaba. Wallaahi hin dhiisu amma rabbi na jiraachisutti. Kanaaf live halkan immoo wanta inni dhiiseef, jarattii tokko amma gidduu kana immoo cimtee jirti, du'aa inoo godhaa. Wallaahi bakka jirtanutti du'aa godhaa malee qabaan jabaatee jira immoo keessa kaateetti. Utullee nu qabdee nu galchiteellee waan jedhu kunoo gaa mana hidhaatti dhaqanii rakkachuudha. Maanaa rabbi bakka jirtanutti du'aa inoo godhaa, warra mana hidhaa jiru du'aa godhaa hundaafuu. Nullee warra bakkee jiru achi dhaquun oollu. Gidduu kana laa kunoo kaleessa dheengadda qabaa jirti, adaraa du'aa inoo.